Dubbii ajaa'ibaa takka dubbatame. Maal jedha innis? Laa ilaaha illallah. Ani warra akka hoolota karaa irraa goranii mana Israa'elii badan duwwaaf malee hin ergamne jedha Yesuus Kiristoos alayhi salaam. Ani hin barreessine jecha kana. Yoo Baayibilli jecha sobaa ta'e, kiristaanummaan amantaa sobaati waan ta'eef itti hin amanin. Yoo kiristaanum Baayibilli jecha dhugaa ta'e jettu taate, kiristaanummaanis amantaa dhugaati. Jechi kun immoo jecha maal akka ta'u laalladhu. Ufuma xiinxalle tafakkur. Sammuu nama duubatti hafeetiin osoo hin taane sammuu modern nama ta'eetiin yaadi. Sammuu generation har'aa kanaan yaadi. Sammuu generation waan dhufuuf jirtu tilmaamuu danda'uutiin yaadi. Laa ilaaha illallah. Osoo Yesuus Kiristoos ani siif hin ergamne jedhu ati Oromoon, ati Amaarri kiristaan har'aan tana kiristaan ofiin jettu maaliin jala deemta? Ragaa maal qabattee Yesuus Kiristoosin hordofta? Is our question. Gaafiin keenya guddaan kana. Oromoo siif ergame Yesuus. Ragaa Iyyasuus siif ergamu bakkuma takkaa fiduu dandeettaa? Nuti Muslimoonni Iyyasuus Kiristoos alayhi salaam uummata Israa'el qofaaf ergamuu isaa kunooti. Wangeela Maatiyoos boqannaa 15 lakkoofsa 24 irraa ka'uudhaan dhugaa jirtu isiniif agarsiisuu ni dandeenya. Kana homaan fudhanne. Maaltu isin dhorka? Ani warra akka hoolotaa karaa irraa goranii mana Israa'elii badan duwwaaf malee hin ergamne. Kun jecha Yesuusiiti. Wangeela Maatewos boqonnaa 14 lakkoofsa boqonnaa 15 lakkoofsa 24 irratti. Jechi kun kan dubbatame anaa miti ka barreesse kanas. Dabalataan gaafii tokko gaafanne turre. Iyyasuus Kiristoos du'e jettanii, awwaalame jettanii, awwaalaallee ka'e jettanii, kunumti hundi waan eessaa madde, sababni isaa maali, asbaabni waan kana maalidha jennee gaafanne. Iyyasuus Kiristoos jedhan sababa dandeettii qabuuf, aangoo qabeessa waan ta'eef, dandeettii ufii agarsiisuuf namoota isaa gadiitiin ajjeefamee, namoota isaa gadiitiin saqqalamee, namoota isaa gadiitiin awwaalamee, awwaala cabsee ka'e jedhan. Kun dhugaa. How can we see this one in the Bible? Macaafa qulqulluu keessatti akkamitti ilaalla waan kana? Is truth or is false? Dhugaadha moo wantichi kun soba? Haa ta'u, ofirraa hin dubbannu bara. Bible macaafa qulqulluu isaanii irraa dubbachuudhaan ragaa jiru isaaniif addeessaa deemna. Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 30 irratti dubbii ajaa'ibatu dubbatama. Iyyasuus Kiristoos akkana jedhe. Ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u. Abbaa koo irraa kan dhaga'etti nan farada. Firdiin ani faradus qajeelaadha. Anoo yaada koo duuka bu'uu hin barbaadu. Yaada isa na ergee duuka bu'a malee jedha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Iyyasuus Kiristoos nama ergetu duuba jira. Namni tokko fakkeenyaaf an abbaan kiyya yoo na ergate ofii kiyyaan osoo hin taane waan abbaan kiyya na ergeef sana raawwadha. Na gaafata waan ta'eef abbaan kiyya. Gurbaa xumurtee wani naan jedhe ee xumure jedhee isa deebii deebisuuf jecha dalagaa abbaan kiyya itti na ajajisan horii tissi yoo naan jedhee na biraa deeme horii sana tissuun dirqama kiyya ta'a. Dalaga lafa qotu yoo naan jedhe lafa sana qotuun dirqama kiyya ta'a. Irraa gaafatama waan ta'eef. Kanaafuu Yesuus Kiristoos waan gaafatamuuf jecha tokkochummaa Rabbi only one God. Tokko Rabbiin jedhee barsiise. Allahu Akbar. Ragaa kanaatiif immoo Wangeela Maarqos boqonnaa 12 lakkoofsa 29 irratti dubbii ajaa'ibatu dubbatame. Ofirraa hin dubbanne kanaanis. Ofirraa hin dubbanne. Hayyoonni Islaamaa kamiyyuu ofirraa hin dubbatan. Dubbii ragaa qabatamaa wangeela irra dhaabbachuudhaan kan isaan dubbatan. Maarqos boqonnaa 12 lakkoofsa 29 irratti raajii ajaa'ibaatu dubbatame. Mee waliin haa ilaallu. Iyyasuus gaafa tokko akkana jedhe. Inni hundumaa irra caalu dhaga'i yaa Israa'el, gooftichi Waaqayyoon keenya kophaa isaa gooftaadha jedhe Iyyasuus Kiristoos alayhi salaam. Kanaafuu qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Qul jedhi yaa ergama kee Muhammad alayka salaatu wassalaam. Nageenyaa fi rahmanni Rabbi sirratti haa jiraatu. Allahu ahad Rabbiin tokkocha. Allahu samad Rabbiin of danda'aa hirkoo hundaati. Lam yalid wa lam yulad. Hin dhalle hin dhalannes. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Isaaf sharik yookaan irkoon yagutoon takkallee isaaf hin jirtu jedhi jedha. Kanaafuu Rabbiin tokkocha jedhaa jira. Wangeela Maarqos boqonnaa 12 lakkoofsi 29 dubbii kana ibsaa jira. Dubbii ajaa'ibaa kana ibsu jira. Najjinaa min haadhihi balaa. Musiibaa jabduu akkanaa ta guyyaa adiin nama buutu tanarra Rabbi nu haa baraaru. Dhaga'i nama gurra qabdu. Wangeela Maarqos boqonnaa 12 lakkoofsa 29 irratti inni hundumaa irra caalu dhaga'i yaa Israa'el Waaqayyoon keenya kophaa isaa gooftaadha jedha. Gooftichi Waaqayyoon keenya. Gooftichi Waaqayyoon keenya kophaa isaa gooftaadha. Of danda'aadha jechuudha. Ani isatti hin dabalamu jedhe Yesuus Kiristoos alayhi salaam. Eenyutu itti qindeessire? Maaf hin qindeeffamu? Dabalataan ilma namaatiin namoonni Waaqa jettan dhaggeeffadhu. Wangeela Maatewos boqonnaa 23 lakkoofsa 9 irratti akkana jedha. Lafa kanarratti nama akka Waaqaatti yookaan akka Abbaatti hin waamatinaa. Abbaan keessanuu tokko, innis isa Waaqa irraatii jedha. Yesuus Kiristoos alayhi salaam nama waan ta'eef waamatamuu haqan godhatu, gabbaramuu haqan godhatu, inni Waaqaa miti.